Isin eessa na fiddesi? Hin beeku maqaa safarichaa yoo ani iddoo isin na fidde. Hin deemna Biqiltuun naannoo talma marga kosii keessa. ba'e. የት ናችሁ? ብዙ jira maame. Awwan bakkuma jette kana maqaayyuu dhaga'ee hin beeku. Kottaa na fudhadhaa mee. Zalmuzbaa moo? Wannaaf samicha laaqama. Zalmuzbaa moo? Ani mana seenaa fi bakka suuraa ka'an malee maaliin beekaa fi daawuraa. Maa'olee maa'olee. Wallaa na haik. Ahmaara. Hin jedhamu. Afaan siin hin jedhu. Ani keessaan qabu laakiin Bar namoonni ወላሂ garuu safarri kun baay'ee tokko ደስ ይላል። አየሩ እንዴት አባቱ ደስ እንደሚለው እና ያስታውቃል። ጫጫታ ወይን jiru ጸጥ ያለ ቦታ iddoo barbaachisaa Sinirraa fuula keessan irraa beeksisa bar. Sinfida ቆይ ማሻአላህ። guyyaa አንድ ቀን sinfida guyyaa tokko Promise ነው ደግሞ waadaa galte immoo hin diigdu laa. Wallaahi wallahi sinfida እንደ yoo isin እንደውም እሁድ yoo sii mijate ama Uudii miti. Kottu. Uudii yeroo Yoo isheen hin jirtu hudii. Yehudii siin qara deemuudhaaf yoon siin gubne qara wayii Wallahi rabbiin kotti koo cabsi. naa shaahid kaa'ina laal wallahi cuggarraan si fixa. Booni Ka kana duraas hin ga'u biqiltu wayye. Wallahi bar deemuma dhiis ergi waan hunda dubbatettee fixattee Wallahi kaatee booni wallahi guddaa atisillee deemufanii atisillee intala sana qabiidha anillee nan qabeedha wallahi garaan nu gubate wallahi. Gubannee bara beekte umurii keenya malee dulloomaa jirra nuti. Anaaf seenaa walirraa kutuudhaaf wal mari'ataa jirtu. Eh, Doomsiin bilbila deen ture an. Gidduma obsinee taa'aa jirra Booni beekte. booni iyyuu isa kana fa argite Yaa እኮ hin argine ati hin argine bar ana Hin gubate argine hin malee. gadhiifamne arguun oltu wani kan seenaa keessa. Yeessatti Hin jirtu ati hin argine bagan argin giiftii ko. Subhaanallah. Baguman hin argine malee silaa dubbiin waan jabaatiin jetture. Jabaatte dhugaa. Amman filattan guddaa iddoo sana deemta moo ana wajjin oolta Laa. yookiin Dhaga deemtamte booni ati guddaa torbee ittaanu kottu ati inshaallah. Torba isa kana miti isattaanu dhufu. Ee isa ittaanu kottu. Isa kana Ani ammoo kanatti jetteetu naa ta'a. Ani kanatti jetteetu naa ta'a. Ishi habibatti wallah. Yoon hin barbaanne waliin argitan kana amanaa. Keef yaane wallahi gadi bu'een dhaqee fida. Mee Ishii seenaa hin walitti argeela wallahi lukkina qabsiisnaa waliin argitan. Waan ta'e wayi faxareen akkasii waliin argine godha malee waa hin isaan jiru. Akkasii walii galleessu tayyee. Wal argina bakka guyyaa tokko inshaallah. An garuu nan deema guddaa dhufu. Si bakka san deemna bakka kunoo guyyaa tokko deemtanii guyyaa wiixataa moo maal deemtan saa? Yoom? Guyyaa isin sadan si seenaa laa micayyoon takka illee ni jirti isin sadan qofa miti. ማን ናት? አራት ናችሁ ልጅ ክርስቲያን ልጅም አለች ምግብ ቤት። የቱ ጋር? ማሚ እኔና እሷ እሱ እኮ ሰፈራችን ነው። Safara keenya። Safara keessanii bakka amma jirtan jechuu safara keessan ammaa moo? No, bakka kana miti. Bakki kun safarri kun እኮ bakka kana miti garuu safara keessan yaanee mana keessan jechuu. Inni kun safara mana keenyaati. Inni kun immoo safara hojii keenyaati. Mana hojii keenya. Okay. Seenaan qabu. ሴትዮ ተረጋጊ። አንድ ቦታ ውልብል እንዳትበይ ቁጭ በይ ስነ ስርዓት akka namaatti taa'e. Nama sammaa fidde malee walii galaan jiru. Hin jiru nama onlaayinii irra keessumaa. Maal እሺ maal isin ajajnu yaani inoo amoo hin qorra amma waa isin ajaja. Amma dhiisi rawaa qilleensuma gaarii fudhannaadhaaf waa biraa ሌላ ነገር አንፈልግም። Okay, kalas. Akkas taanaan qilleensuma keessan sooradhaa. Ammaaf qilleensa አንቺ ለምንድን ነው የምትደበቂው? Isheen sunoo maaliif dhokatte yoo? Koomintii dubbistii bara. Koomintii dhiisii abbaa. Homtuu takka hin jiru koomentii waanuma nagaa isaanii assalaamu alaikum jedhanii jirtu jedhanii. Bakka wal barreessuun kun gaariidha. Jira Gabattiin wallahi immoo nagaa. dubbisaa Akka kee fuudhii ibsaa natti Maaliif? faan jiru nan dukkaneessite. Maa dukkanaa rakkoon tokko illee hin jiru. Wajjin gubadhee booda. Haa baafattu dhiyeessime. Haa baafattu habiibti ati boqonnaa irra turte. Qabbana keessa turte bar lubbuu ati. Een Sika. Akkam. Jechuun ka laa isheen amma waan hedduu aartee jirti jechuudha. Ati immoo Yoo waan hedduu argite habiibti gaafa sana tumamee tumamee. Gaafa qabaa gaafa qaba. Gaafa suuraa akkasii sana kaanee dhufnu sana. Ahaa aywa. Achi bilbilli. Walaa bilbila koo. Dee dhugaa dabartumamuu qabdayyuu maal jechuudha. Iskiriinii bilbila kootii na jalaa cabsite. Bilbilli inni kun amma cabaadha laa iskiriiniin isaa. Bakka waan gaarii gootee akkasi. Kottuu Waan Kanas torbeeruma ilaamee gudduma onnaa kottu lubbu'ee wal arginu. Wal argina inshaallah. Isin guddaa saganaa jiru kan immoo guddaa dhufaa jiru kan. Waan takka hin jiru wal argitan illee waan takka bakka nuti isin laallee dadhabne iyyuu. Ee sichi silaa fudhannumaan nu baheera No, no. Maali ishin argina mti allan. Mee gaafa sana bor qofa tafe. Borii fi iftaan qofa tafe. Nama dadhabne iyyuu akkam amma immoo anii fi isheen gizee wal arginu Allah isa kan girgir goona. Gaafa san immoo rabbi obsa isin haa kennu. Aanchi kan kanaan dura jechuudha bar. ችግር የለውም ለእኛ ችግር የለውም። Habiibti. Kanuma addaa ta'e bar kanuma addaa ta'e dheengaddafa habiibti. Ee ka wal Ani ndee ani bar inuma kanuma addaa godhani. Ee dhugaa rabbi jaan gubanne bar. Saarfishu Garuu dhala Ka ganamaan kaa'amee taa'amaa bulamee kun akka warra biyyaa sanitti ganamaan kaa'amee marqaan godhamee suuraan as ergama. Yaa marqaa gaafa sanaa yaa wayni yaa wayni. Yelela kun. Suura dhuma argina nuti as teenye. Bari isa suuraa qofa seetaniiti walla. Beekaanii moo dhiise silaan koo cuggaarraa siif itti godheetan. Marqaa malee waan tokko illee hin jiru wal jedhaanuma sana malee hin jiru illee. Walla waan baay'ee jira. Nu gubuu etteeti waan tokko iyyuu hin jiru. Waa baay'ee jira habiibti. Bari Warabbi. Aanchi waa baay'ee jira bar ani ila dhaggeeffadhu maami ani ishee sanii bilbilee fi na dabbaree jira naan jette edaa isheen dubbiidhuma na faana haasa'uudhuma dadhabde gadi ba'uuf jirani kalaal. Isii kana yoo giddiidhaan karaa gurra irratti cufnee gisee buusaa nyaachuudha inni isa. Yaa gaafa sana buusaa nyaachuu Na dabbaree jetti bar. Maal utuun siin haasa'u na dhedde suuqii ga'e miti moo? Maa suuqeetti malee buusaa nyaachuu hin jettarree. Yaa ati hin argine edaa habiibti. Yoo viidiyoon haasaa ture bar amma sumaan jennaan suuqiidhaan. Utuu kana kaafne viidiyootti haasofnu dhaqee suuqii bira ga'e bar wallaahi. Achi haa ani dhuguma dabbaramtiin see immoo edaa ishiin dibbirtiin ishii kana biraati manaa ba'uudhaaf ishii dabbareedha. Minuu bal'ina. Wallaahi seenaa gaafa sana si dhagaa jirti. Natti dallantee reega. Noon dallanne wallaahi. Ani galuun see beektaa galuu seetanii achumaan ituma viidiyoon aan haasoftu mana ga'eedhe aangowwaadha beektaa. Ah, mana ga'aan seeteetu ati viidiyoo ayyee jettee of irraa cufte. Qoy kaa Maal irraa cufte? Achumaan viidiyoo dawwale anuma kaasimee garaana nyaateen naan beektaa surguddiin kun qiyaamaadha beektaa. Kaasimee viidiyoo jedhee viidiyoo dawwalee fi yeroon jedhu akkuma tokko uffanni kun sirreeffameera. Nan dide cufachuu irraa wallaahi garaana nyaatte beektaa. Achuma na fudhatanii as dhaqan viidiyoodhumaan suuqii geenye kun waa bitannee gadi bu'ee deebinee sii dawwalla mana geenyeedhaan. Salaamu alaikum nama wal argaan hin jiru kaa hafee. Yellam. Yalla. Hin jiru bara akkas akkunoo akkasitti akkas taanee siin jedha habiibti bagumaa irrayyuu geenye malee akka hojii isaaniitiin silaa kanarra geenyu iyyuu miti nuti. Ganaa minaa itaachuu. Baguma wal argine iyyuu. Ee wallah. Ati ammas sana qabaa cimsine mesitu gadhiisaa natti fakkaata dhugaa anallee miidhamaan jira bar sababa keetii. Oo. Habibti samoona kana kan duraan subii gizee azaanni subii Allahu Akbar jedhu kan bilbila kana narratti teekstiidhaan sagaleedhaan kai salaanni ga'e kai eessa jirtaa akkana akkana amma sabana kana yallam hin jirus hin jedhe bara assalaamu alaikum iyyuu ulfaatee jira. Wallah. Dhugaan siin jedha kun guyyaa lamatti guyyaa sadiitti haloo ምን ሆነሻል? ለምን ጠፋሽ? ለእኔ ጊዜ ስጪ ማለት ጀመረች እኮ ለእኔ ጊዜ ስጪ፣ እኔ ስታወሪ ስልክ አትይ ማለት ጀመረች። Nama ጊዜኑ kenna nuyi tani bar jaarsi nu amma nama ni dhugaa rabbii maa እንዴ አንዳንዴ Dhugaa na yeroo kenni Isiin kun asii dukkanarraa kaastee bilbilatuma dubbadhu fa'i gurarraa fuudhamee irratti cufama nama naasaaru. Yaa Rabbi Kiristoos kan jedhee dhiisa. Tokko jirti ammoo isiin achii miti Dubaayii jirti. Achi teessee nama tokko wajjin kee suuraa piroofaayilii godhanii kaastaa kaasuudha. Amma kaasuu bilbila kaasuu bilbila lamaa bara. ምንድን ነው? Suuraa sana kaasin kaastaa. Waan si dhibu keessa ani sitti hin hinaafu la maalish isii hin hinaafu isii Isiinis sitti miti sittii duraan yeroo duraa haaraa turte garuu. Kanatti moo Walaa yeroo duraa somatti yoo haaraa turte gaafa ani suuraa wajjin kaanee naan gadhiifnu takka bilbiltee naa dhufte ta'a. አንቺ umurii ishiitu dheeraadha akkam. Wallah. Wallaahi waqaan ustee dhiyaate dhufte. Yoo hin godhin irra keessa teessee nu dhaggeeffataa oolte jechuudha. Maqaa siyaasofnaan achumaan keessa seente. ወይኔ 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 ነይ ግቢ የኔ እናት። ተይ እናት አትበይ። አሁን ቅድም ምን እያልሽ ነበረ?